أفرأيتم النار التي تورون؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. أكسفون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، الله عز وجل يقول ربنا كجب: أفرأيتم ما أوديسا النار إبدأ التي تورون شدة كان الرامي أوديسا إبدأ قبسيبتني شدة الرامي أوديسا إبدأ أيون تيسن بدينا تيسني بوفتسن الرامي أوديسا ibidda hiraadatti affeellattan sun irraa mee odeessaa jechuudha. Ibidduma shidannu kana hawaatti affeellannu kana. Gorsa qabaa barkunummaan. أفرأيتم mee odeessaa boo النار التي تورون ibidda shidattanii qabsiifattan. Ibidda qabsiifattanii shidattan kanarraa mee odeessa. أأنتم isintu أنشأتم شجرتها mukasii uummate moo أم نحن المنشئون moo nu isinii uume jedha. Muka ibiddarraa qabsiifattan kana anaa isinii biqilche moo lafarra moo isintu uummate? Muka sun keessa hoo ibiddanaa isinii haaye moo isintu keessa kaayyate? Aboo, isin waa ibiddaa keessan kaayyanne, muka sunillee isin waan biqilfanne, anumaan muka sun isinii biqilchee isinii uume. Maa galata kiyya naa dhabdanii? Mee maalumaan isin godhee galata kiyya diddanii? Mee an isinii godhuu malee maaliin isin godheehi nakka bartanii anaa gadi makluuqa kiyya yaamtanii naa gaditti ooliyaa geebartanii maa gabbartanii jechuudha. أفرأيتم النار التي تورون إبدة شدة كان الراودي سامي أأنتم أنشأتم إسنتو أمة مو شجرتها مخسي إسنتو أمة مو أم نحن المنشئون moo nuti isinii uume يا ربي لك سمان uume يا ربي. كل شجر فيه نار، كل مخاطب ibiddi keessa jira، كل mukaa ibiddiin keessa jira، إلا العناب gambeelloo taate malee. Kulli mukaa rabbiin ibidda keessa nuu kaa'e yoo gambeelloo taate malee. Gambeelloon qofti immoo hin qabdu jedha. Gambeelloon qofti ibidda hin qabdu. Rabbumaa dhorkate isi gorsumaaf nuun gorsuuf. Yoo mukaa tilachuu mukuma, yoo dachii tilachuu dachiirraa waliin baate, kun ibidda qabaatee kun ibidda maa dhabee jettee yoo mukuma sunuu gaafatte, ka ibidda qabu sunis rabbiin na keessa kaa'ee, rabbiin na keessa uume jechuma si hima. Yaa gambeello, ati maaltu ibidda si dhorke? Biittuun ibidda qabdi yoo jetteen, anis rabbumaan na keessa hin kaa'inne jechuma si himte. لسان الحال, afaan dubbatu osoo hin ta'in. Ammaas mukuma jiidhaa kanaahu mukuma jiidhaa kana keessa ibidda kaa'e rabbiin. Mukni jiidhaan baarzaafiin alaa lulattu sun hundinuu ibidda qabdi. Kulliin mukaa ibidda qabdi gambeelloo malee, osuma jiituu kanaa jechuudha. لقوله تعالى: الذي أنشأكم من الشجر الأخضر نارا. Dabarsitan kaa suuratu Yaasiin keessatti. Muka jiidhaa irraa ibidda keessanii baasee bar rabbiin dandeettii isaatiin jedhe. Mukuma jiidhaa kana keessatti waa lama walii qabe. Muka jiidhaa keessatti bishaanii fi ibidda walii qabe. Jiidhaan guyyaa cabsatee fi bishaan turraa yaa. Yoo walirra hidee ibiddaa turraa baha. Mukuma jiidhaa kana keessaa hin bishaan isinii uume. Bishaanii ibidda walii qabe. Mukuma jiidhaa irraa hin ibidda isinii baasa. Dandeettii tiyya gadi hin laaltanii. Akkumaan bishaanii fi ibidda bakka takka walii qabe sanittiin walii qabuu danda'e sunittiin akhiraa isin kaasuu danda'a. Gorsa meeqaa keessa jira sin. Akkumaan ibiddachi keessaa baasettiin qabriirraa isin baasuu danda'a. Akkumaan bishaanii ibidda walii qabettiin isin walii qabuu danda'e dirree maasharaatti. Alla jabeenyi isaa numa jabaadha. Yaa ibiddaa fi yaa bishaan maaltu bakka takka isin walii qabe jettee yoo gaafatte, rabbumaan waliin nu qabee jechu sii mala. لسان الحال. Yaa ibidda kanana silaa bishaan nama dhaamsanii. Muka tokko keessa wajji jirtanii bishaan kun akkamitti si dhaamsuu dhabe isaati yaa ibidda jettee yoo gaafatte, ibidda sun, ibiddi sun siif hima. Rabbumaan narraa dhorke. Ee, silaa bishaan nama ni dhaamsanii. Rabbumaan muka keessa narraa dhorke, ibiddi sun siif himaa lisaanul haaliin jechuudha. Yoo gallaaltee akkasi gallaalte jechuudha. Ajaa'iba! Qul, jii yaa Muhammadoo, ayyee eenyuun mee ibidda isinii uume jiini. Ayyaa fara'aytum, mee naa odeeysaa jiini. Annaara, ibiddarraa mee odeeysaa. Allatii tuuruuna, ka shidattan irraa odeeysaahi. Ibidduma shidattan kanarraa odeeysaa. A'antum ansha'tum shajaratahaa, sa isintu mukasii uummate moo? Am nahnu almunshi'uuna, moo nuutu isinii uume jaa Rabbiin. Rabbumaan nu uume jaa. Rabbumaa. Nahnu jacalnaahaa, nuti ibidda kana ni goone, tadhkiratan, gorsa isinii goone. Nuti ibidda mukarraa baasuu gorsa goone takka. Mukarraa bahuun san gorsa nu qaba jechuudha. Rabbiin dandeettiin isaa jabduu jechuurraa fudhanna. Takkaahuu ibidduma kanaahuu gorsarraa fudhanna. Ka ibiddi addunyaa kunuu qaanqeen isaa akkana nama gubdu, maalayyaa ibidda jahannam hamaa sunii jechuu gorsarraa fudhatta. Innaa nahnu jacalnaahaa, nuti ibidda kana ni goone. Tadhkiratan, gorsa isinii goone, ibidda akhiraa irratti nama qajeelchitu jechuudha. Hatunuu kanaa maalayyaa suni ibiddi ka ibiddi jahannam dachaa 70 kanaa deebiti oowwa. Dachaa 70 kanaa deebiti oowwahi kan xiqqoon tunuu kana nama gubdu. Qaanqee takka godhanii yoo si qaban halla'uu jettee utaaltalaa damsi goote. Haa, kan tunuu kana si dhukkubdu maalayyaa tanaa dachaa 70 oowwisi itti deebi'ee jechuu gorsaa keessa jira. Innaa nahnu jacalnaahaa, nuti ibidda duniyaarraa kana ni goone. Tadhkiratan, gorsa goonee bar jechu. Ajaa'iba! Rabbiin bishaanuma keessaahi bishaanuma ibidda wal cinaa kaayee bishaan biraa ibidda sii baasa. Ibidda biraa bishaan sii baasa. Bishaanuma baharaa kanarraa ammaas yoo fedhe elektiriika namaa shida. Bishaanuma Abbaay kanarraa yoo fedhe elektiriika nuu shida jechuudha. Bishaanuma kana faayidaa isaa guddina. Ajaa'iba! Dandeettii xiyyaaniin bishaanii fi ibidda bakka takka wali qabe. Eenyuun muka sun isinii uume? Anuma isinii uume. Innaa nahnu jacalnaahaa, nuti ibidda kana goone, tadhkiratan, gorsa goone. Wamataacan, qananii goone. Lilmuqwiina, lilmusaafiriina, imaltoota karaa yaa'uufillee qananiidha goone. Imaltoonni karaa yaa'u saharaa keessatti, gaffaa keessatti muka oli qabeetuma ibiddatti qabsiifata. Ibidda irraa baafatee ibiddaas mukuma kanarraa qabsiifata. Kashidus mukni kanuma achumaa taltal jaa bineensi isatti asii yaa'u deema. Akkamitti irraa ba'a? Bineensarraa ifirraa dhorkanii. Bineensi yogguu ibidda shidate sitti asii yaa'u. Caal jettee ofirraa bira raftan jechuudha. Ajaa'ibaa, kun ni'imaadha jee. Akkatti ibiddi irraa ba'u mukarraa waluma rigan. Waluma riguun irraa baha. Tokko uranii tokko tokko keessa naqanii kan walitti riinaan aaree aareetuma bu'u irraa jedha. Haaya, ammallee buuftuu waan ittiin ibidda qabsiisaatuma turre bara. Buuftuu tirikaa. Tirika ni beektanii? Tirika dur ka dhagaa baatirii harkaa isa dhagaa toppii nyaatu san kan halkan yoo akkasi qabsiifte mallaqa jiru san. Sibiila sana. Kan sibiilaa tokko mataarra buuftuu qabaa, buuftuu isaa sana irraa ibidda qabsiisuma turre. Aduurraa aduu qabneetuma waqtawaaree tana aduu gara galchineetuma qaraa bishingaa kan akka gartee goggogaadha. Qaraa bishingaa ka goggoge takka qaraa boqqolloo goggoyte sana irraa solloysnee keessa osii sun adii san kan laaftuu san akkana buuftuu samii gara galchinee isii san dura gubbatti waa xiqqasho gubnee alatti irraa tolchinaa beeku. Akkana duuba bu'aan sana keessa ta'u. Gurra siisan keessa ura qabdii malee bakka ijji tirikaa waliin hin baatu. Bakka ijaa sun keessa ol neeynee aduu gara galchine. Aduu yogguu gara galchine iftiin isii tokko tokko giraan irra jira. Oofaa oftuma kana gara galchinaatuma iftiina sun achirra buufna, iftiinni sun haa qaraa sun irra bu'u. Iftiinni sun qaraa sun irra yogguu bu'e irra teessifne, duuba walakkaa irra dhuftu. Itti teessifne, itti eegi gaammatti dhaqeenne akkasumatti haa hin jenne amma. Hogguu waa xiqqasho akkasitti taa'e fixeetuma arraba xiqqoo babaasee babaasee buk ja'a. Iftiin ibidda ta'e fuuf goonaan kunoo ibidda ajaa'iba. Achi garagalchineetuma haasa keessa keenya fuuf goona haasaa wali qabate bak shidanna ibidda. Ashidaatti waaddanna gaafatti gaafa gaaratti gaafa ijoollee gizee ashidaa boqqolloo kana fa'a. Ajaa'iba! Dandeettii Rabbi ilaali. Aduu irraa akka ibidda nu qabsiise. Aduu irraayis qabsiise, muka jiidhaa irraayis nu qabsiise. Kan muka jiidhaa kanaa irraa ajaa'iba. Muka jiidhaa keessa bishaanii fi ibiddi hojjetaa kanaa irraa ajaa'iba. Nahnu jacalnaahaa ibidda duniyaa kana goone tadhkiratan gorsa isinii goone. Wamataacan lilmuqwiin. Imaltoota karaa deemuufillee qananii goone, halkan shidatanii ufirraa bira ciisan. Fasabbih bismi rabbikal aziim. Rabbii kee guddaa ka ta'e qulqulleessi. Rabbii kee guddaa ka ta'e sun qulqulleessi. Rabbii kee guddaa ka ta'e qulqulleessi. Yaa Muhammadoo yaa ilma namaa jechuudha. Subhaanallah jee jechuudha. Jaa aboo. Subhaanallah. Qulqullaa'e Rabbi. Fasabbih qulqulleeysi yaa ergamaa kiyya Muhammadoo bismi rabbikal aziim maqaa Rabbii keetii guddaa ka ta'e san qulqulleeysi. Maqaa Rabbii qulqulleeysi waan biraatiin yaamuurraahi waan biraatiin yayyaamuurraa qulqulleeysi maqaa Rabbii waa takkaan hin yaamin. Maqaa Rabbii Rabbumaa dhiisi jechuudha. Rahmaan namaan hin jaamu. Rahiim namaan hin jaan jechuudha. Maqaa Rabbii keetii qulqulleessii Rabbumaan Rabbumaan yaami takkaahu aliitti ni dhaamu jechuudha. Maqaa Rabbiitti ali maqaa Rabbii Ar-Rahmaan Ar-Rahiim Al-Malik Wal-Quddus jenna. Maalik faa namaan jechuun numa jira. Maqaawwan keessaa ka'u ka'u qeeffamanii jira mire. Hadiisa keessattuu An Anas ibn Maalik numa jiru. Maalik silaa maqaa Rabbiitii bar. Alii itti ida'uu wajji dhorka malee akkasii Maalik namaa baasuu namaan gahu. Garuu alii itti ida'uun dhorkaadha. Alii itti idaanaan maqaa Rabbii tahe maqaa Rabbii tahuu irraa qulqulleessi alii itti ni da'iin jechuu mataa abduu dura. Alii itti ni da'ini maqaa Rabbii qulqulleessi al-maliku alii taariifaa irratti hin naqan jechuudha. Gaarii fasabbih bismi rabbikal aziim takkaa'u bismiin zaa'idaadha. Fasabbih rabbaka rabbikal aziimi Rabbii kee guddaa qulqulleessi waan isaan hin malle hundarraahi. Zaatuma Rabbiitti fedhee haa. Zaata Rabbii keetii qulqulleessi waan isaan hin malle hundarraa. Takkaa maqaa Rabbii qulqulleessi namaan yaamuurraa. Jechuun ni taha. Gaari jenne duuba hoo. Falaa uqsimu bimawaaqi'in nujuum. Bimawaaqi'in nujuum. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أكس فلا أقسم لان سلادا فأقسم جتمنين كغدة فلا أقسم لا سلادا فأقسم جتمانتنين كغدة فلا أقسم كغدنين كغدة جتم laan silaadha jenni silaa jechuun zaa'ida jechuu barre Silaa jechuu ta'adduban ma'allaahiif silaa jenne. Zaa'idaadha jechuu irra silaa jechuutu irra adaba. Isiinis gallee zaa'ida jechuma. Li'anna al-Qur'aana laa naqsa fiihi walaa ziyaada. Qur'aanni naqsii fi ziyaadaan qabu. Kanaaf ta'addubaaf jecha aaya laan kun silaadha jennee. Walaakin zaa'ida yoo jennes walaakin laa taqluu min faa'ida وفائدتها التوكيد jenna waa jabeessuuf teessi laantu kanuma zaa'idaa sun ma'anatti waa jabeessuu teessi keessatti miggaadha isin dubbii jabeessuu teessi tanaaf rabbiin itti hidha silaa faayidaa qabaachuu baatte rabbiin nutti ni ta'u jechuudha laysa kamithlihi shay'un yookiin sunu kaafattiin zaa'idaadha walaakin laa taqluu min faa'idatin wa faa'idatu at-tawkiidu Leysaa sun gartee gad jabeeysuu teeyse kaafattiin sanii. Harfiileen zaa'ida zaa'ida jedhan qur'aana keessatti hundi miniin zaa'ida tuna laan zaa'ida dilli jennu kun hundi tawkiidaaf teeyse waa jabeeysu keessatti. Haa falaa uqsimu niin kakadha jechuma. Bimawaaqi'i nujuumi seennaa urjiin seentuun kakadhe jechu rabbiin waan fedheen kakataa mire. Nuti rabbiin malee waan biriin kakachuu hin dandeenyu. Rabbi immoo makluuqa isaarraa waan fedhee ni kakata. Tanaafis heennaa urjiitiin kakate, akkas jettanii. Falaa uqsimu niin kakadha heey. Bimawaaqi'i nujuumi seennaa urjiin seentun kakadhe. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم Kakuun kiyya kun osoo beektanii bar kakuu guddaadha. وإنه kakuun kiyya kun لقسم عظيم لو تعلمون jechu odoo beektanii bar kakuu guddoodha jechu. لقسم kakuu عظيم guddoo taate لو تعلمون silaa beektanii jechu taqdiimaa ta'akhiira goone. لقسم kakuu guddaadha لو تعلمون odoo beektanii jechu عظيم hin dhumte gus. لقسم kakuudha لو تعلمون odoo beektanii عظيم sifa qasamuu saniiti kakuun sun guddoo kan taate jechu. Gaari akkasi cinqiqachuurra لقسم عظيم لو تعلمون taqdiimaa ta'akhiira goonetti. Kakuu guddoodhaa bar osoo beektanii kakuun kiyya kun waan hin fedheen woon kakadheen kakuun kiyya kakuu guddoodha jee Rabbiin. بمواقع النجوم eega nama gusin seentu jechuun dura hattu sana. Suniin kakate duuba Rabbiin. وإنه لقسم kakuun kiyya kun kakuu guddaadhaa bar siloo beektanii. إنه jaa Rabbiin. Wanni irra kakate kana kun. إنه qur'aanni kun لقرآن كريم qur'aana colleedha. إنه qur'aanni Muhammad qara'u kuni. إنه أي المتلو عليكم jechu. Inni isinirra qaraamaa ta'e kun jechu. لقرآن كريم qur'aana collee ta'e bar. Qur'aana bareedaa ta'e bar. Qur'aana kabajamaa ta'e bar. في كتاب مكنون sun isin lafa keessan ka. Fuudha amma lafa. Lafarraa ol fuudhaan jee. Kulli kan mushaaf qur'aana akkana harka qabadhaa garaa. Lafarra seelana irra lafan kaayina. Afatarra lafan kaayina. Yoo boraatii fi waan kabajaa qabdu irra keessan malee jechuudha. Ol fuudha akkasitti. Gorsa gubbaa keessan kaa'umaan qabu. Lafa kaayuun ammoo kabajaa miti. إنه لقرآن كريم bar inni qur'aana collee tahee jira. في كتاب مكنون kitaaba sattaramaa ta'e keessatti tahaan. في كتاب مكنون loohal mahfuuzii dhoyfamaa ta'e keessatti tahaadha jechuudha. مكنون jechuun sattaramaa kan tahee jechuudha. Dhoyfamaa kan tahee jechuudha. Kan namni fi namni nagarre jechuudha. فلا أقسم nin kakadha بمواقع النجوم seennaa urjiitiin kakadhe. وإنه قرآن لقسم وإنه kakuun kiyya kun لقسم kakuu guddoo bar siloo beeytanii jechuudha. إنه ka isinirra qara'amu kuni kitaabi لقرآن كريم qur'aana collee tahee bar jechuudha. Ka isinirra qara'amu kuni jechuudha إنه إنه ka isinirra qara'amu kuni لقرآن كريم qur'aana collee tahee. في كتاب مكنون kitaaba sattaramaa ta'e keessatti tahan. مكنون jechuun tiifama jechuudha amma. Shayxaana irraa katiifame. إنه لقرآن كريم إنه أي المتلو عليكم ka isinirra qara'amu qur'aana jolle. Kitaaba dhoyfamaa ta'e sattaramaa ta'e keessatti tahaadha. Kitaaba tiifamaa ta'e loohal mahfuuz keessatti tahaadha. لا يمسه dandahee isan tuqatu. لا يمسه dandaheen tuqu jechuudha. إلا المطهرون malaayikoota qulqulluu malee shayxaanni dandaheetuun tuquu jechuudha loohal mahfuuz dhaqqabanii tuquu hin danda'e. لا يمسه isan tuqu loohal mahfuuz sun deebi amma في كتاب مكنون deebi amma damiirri. Irra hedduun irra jumhuurri ulamaa لا يمسه كتاب مكنون deebisan. Kitaaba sattara tiifamaa ta'e loohal mahfuuz. لا يمسه loohal mahfuuz san hin tuqu. Dandaheetu dhaqqabeetuun tuqatu kaa shayxaanni. إلا المطهرون malaayikoota qulqullii tahan malee malaayikoota xaharaa malee jechuudha. وقيل jaame إنه لا يمسه قرآن كريم sun warri deebisees jira. قرآن كريم qur'aana collee kana musaafaqa. Kitaaba musaafaa kanan tuqatu jechuu fassaran. إلا المطهرون warra hadasarraa xaharaa malee jechuudha. Warra janaabtaarraa xaharaa ka ammallee hadasa xiqqaarraa xaharaa warra hadasa guddaa fi xiqqaarraa xaharaa malee hin tuqatu jechuun hin tuqin خبر بمعنى النهي hin tuqin kabajuma isaatiif. لا يمسه qur'aana kanan tuqin إلا المطهرون nama wudu'a qabu malee takkaa'u janaabtaarraa ka dhiqate malee namni janaabtaan qabu kan wudu'a hin qabne reefuma achi deemee fincaane takkaahuu hafuura irraa baasee jalaan irraa yaasee as deebi'e hin tuqatinaahi. Jechutti warri fassare ni jira. وعليه الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. إمام الشافعي خن الرجل، وري مذهب الشافعي خن الرجل، لما لا يمسه قرآن كريم ديمسو خن ديميرسا، لا يمسه قرآن كريم كن تقط مصحف خين خن بيرجل خن اللوح المحفوظ سنتين، لا يمسه مصحف خن تقط إلا المطهرون، warra hadatha lachuurraa xaharaa malee jedha. Kanaafuu namni wuduu hin qabne kitaaba tuquu hin qabuu jedha. Akka madhaba Shaafiitti kas. Ammoo jumhuurri hedduun ulamaa akkam jedha? لا يمسه loohal mahfuuz hin tuqin, hin tuqatu jechu. لا يمسه، الضمير يعود إلى أقرب مذكور jedhe. Damiirri waan dubbatamerraa tarra as aantu deebifamuu turra awlaadha. Wanni itti asaanumee maali amma dubbii kana لا يمسه kana wanni asaanu maali? في كتاب مكنون itti aana. في كتاب مكنون itti aana. لا يمسه kunuus waanumatti asaanu kana deebifnaa jira. لا يمسه كتاب مكنون san dhaqqabeetu dandeetuun tuqatu. إلا المطهرون، malaayikoota malee. Malaayikoonni hoo ni tuqatan isaan. Shayxaanni ittiin dhiyaatu jechuudha. Akkana fassarraa jaan jumhuurri kanaa irra nu wayya. Yogguu uduunni nurraa cabe hunda udu'achuun sun irra ulfaata. Amrii lama hogguu walitti dhufte nabiin tanumarra laaftuu qabate jeeba. Waan dilii hin ta'iniini. Dilii yoo taate immoo irraa fagaataa jee. Wanni takka hogguu khilaafni keessa dhufte akka lachuu naman dileessu. Eega khilaafni keessa dhufe, fassaariin akkanattis fassaari akkanattis fassaari jedhanii keessa khilaafni dhufe, akka lachuu naman dileessu. Gaari لا يمسه lawal mahfuuz hin tuqu إلا المطهرون، malaayikaa qulqullii malee. Malaayikaan ni tuqxe, wayii sirraa barreessiti bar kitaaba biraa. Lawal mahfuuzuma sun keessaa Quraana ni katabdi malaayikaan. Quraana keenya kana kunuu ichumarraa katabamee dhufe. Een katabe malaayikaa dura katabe. Katabanii kan godhan samii duniyaa keessa gabbuusan. Beytul Izza samii duniyaa kana keessa gabbuusan. Gaafam Leeylatul Qadrii keessa. Leeylatul Qadrii gaafami Leeylatul Qadrii amata Nabi Muhammad keessa ergamuu deemu. Amata Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام ergamuu deemu san malaayikoonni loohal mahfuuz irraa katabanii Qur'aanuma kana gabbuusan samii duniyaa keessatti. إنا أنزلناه في ليلة القدر jeen. Halkan kabajaa qabu keessa gabbuufne bakka takkatti hin jenne. Eeka gabbuusan sun kami? Mushafa Qur'aanaa gabbuusan. Eeka loohal mahfuuz irraa barreeffame. Kan Rabbiin dubbate Qur'aana isaa keessatti في صحف مكرمة، في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة kan jeesan keessa dubbate. في صحف، suhufa keessa taadha. Gorsi Quraana kanaa suhufa keessa jira je. Suhufa jechuun kitaaba. مكرمة kabajamtu، مرفوعة ol fudhamtu، مطهرة qulqulleeffamtu، بأيدي سفرة harka malaayikaatiin barreeffamtu wataate، مكتوبة بأيدي سفرة harka malaayikaatiin tabarreeffamte, loohal mahfuuz irraa barreeffamtee samii duniyaa keessa fidamte san jechuudha. Akkana jeen Rabbiin dubbate. Malaayikaan eegasuu loohal mahfuuz tuquu ni dandeessi, keessaanii inni barreessiti jechuudha. Sheexaanni tuqatuu jechuma akkana fassaruu turra nuuf oolaadha. Kanaa turra nutti bareeda. Hayyee, kaan irra bareeda ka jees hin tuqa. Kanaarra na bareeda jees hin tuqa. Lachuu naman dileessu kilachuu fassarudha. لا يمسه dandeen tuqu إلا المطهرون malee. Kana hoo jennaan, Quraana kana warra xaharaa malee ni tuqa. Kaafirrin tuqu, mu'minni xaharuma jennaan. سبحان الله، إن المؤمن لا ينجس jee Nabiin صلى الله عليه وسلم. Mu'minni najifamuu jee. Mu'minni najifamu jee. Mu'minni nama tuqu tuqateen dilaahu. Akkana jedhan irra hedduun ulamaa. Ulamaan hedduun akkana jedhanii yoo wudu'atan irra caalamu jennaan. Wudu'attanii masgida yoo dhuftan irra caalamu. Wudu'attanii tuma masgida yoo dhuftanii Quraana qabattanii itti qaraatan irra oola. Wudu'a dhabaasuma waan dilaawan jechuudha. Wudu'attanii tuma kabajuma isaati wudu'attanii yoo dhuftan irra gaarii. Kam irra filattan? Wudu'achuu irra filattan. Wudu'achuu dhabuu fadilitti hin lakkoofne. Ati ka wudu'a malee tuuxee diloo itti kan hin jenne. Akkasii gaarii. Tanziilun Qur'aanni kun buufamaadha. Min Rabbil Aalamiina Rabbal Aalamiina irraa buufame. Afa bihaadha alhadiithi antum mudhinuun. Afa bihaadha alhadiithi isa Qur'aana kana antum isin mudhinuuna jee. Kijibsiiftanii, takkaa'u hanjamaatti gootanii, takkaa'u laaffifattanii jechuudha. Afa bihaadha alhadiithi hadiitha kana antum mudhinuuna jaa Rabbiin. Isin kijibsiiftanii takkaahuu xiqqeeyfattanii jechu. Sa Qur'aana kana xiqqeeyfattanii jechu. Qur'aana xiqqeeyfachuun kufrummaa beekame. Sa Qur'aana kana isin xiqqeeyfattanii وتجعلون ni gootanii rizqii keessan kan annakum tukazzibuuna kan kijibsiiftan gootanii rizqii keessan kan kijibsiiftan gootanii dhihana keessan jechuudha. وتجعلون ni gootanii rizqakum dhihana keessan annakum tukazzibuuna kan kijibsiiftan gootanii dhihanni keessan sunuu Qur'aana kana kan ta'e jechuudha. Dhihana keessan ka Qur'aanaa rizqii keessan ta Qur'aanaa dhihana keessan kana kijibsiiftan yaa kuffaarota Makkaa jee rizqii isaaniif kaa Rabbiin rizqii Qur'aanni kunuu bar rizqii Rabbiiti kannaa Rabbiin nuu kanne jechuudha dhihana keenya. Ruuheen maaliin jiraatti? Qur'aana kanaan ni jiraatti. Dhihana ruuheeti. Dhihanni qaamaa lafarraa baha biddeenaa bishingaa fi boqqolloo, qamadii, xaafii. Dhihanni qaamaa immoo samii gad dhufa Qur'aana kanaa jechuudha. Tanaaf rizqii teessan jeen. Dhihana keessan, dhihana ruuhee teessanii kana isin kijibsiiftanii jechuun ni jirti. Takkaa'uu rizqii teessan jechuun rooba keessan jechuuttis fassarame. Wataj'aluuna rizqakum rooba keessan ni gootani, annakum tukazzibuuna kan kijibsiiftan gootani, biqawlikum jechuu keessaniin muxirnaa binaw'i kazaa wa kazaa jettanii, urjii kanaa fi kanaatiin ni roobsifamne jettaniiti isin kijibsiiftanii ja'a bar. Urjii kanaa kanaatiin ni roobsifamne jettanii kijibsiiftanii jechuu bar. Gaaf tokko nabiin akka jee sallallahu alaihi wasallam qaala Allahu ta'aalaa je rabbiin ni je'e je nabiitu rabbitti ichi irkisemma qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam nabiin jee qaala Allahu ta'aalaa rabbiin ol ta'e ni jee asbaha min ibaadii mu'minun bii wa kaafirun bii jee je إذا أسند الحديث إلى الله عز وجل حديثni oguu gama Rabbii hirkifame maal jennaan? Hadiisni tokko oguu gama Rabbii hirkifame yusammaa qudusiyyaa qudusiyyii jedhama. Hadiis al-qudsii jedhaniin ka. Hadiisun qudusiyyun ka jedhaniin ka akkasiiti. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam qaala Allahu ta'ala jee oguu nabiin akkasiin Rabbitti ichi hirkise ka Qur'aanan ta'in ka. Qaala Allaahu ta'aalaa jee Qur'aana kan hin qara'in. Qaala Allaahu ta'aalaa asbaha min ibaadii mu'minun bii wa kaafirun jee hadiisa qara'eemi. Gaafa nabiin akkasi hadiisa tokko gama Rabbii irkise. Idhaa usnida alhadiisu ila Allaahi ta'aalaa fahuwa yusamma hadiisun qudsiyyu ni yaamama. Hadiisa qudsii jedhani hadiisul qudsii jedhama. Liqudsiyatihi wa xahaaratihi qulqullina waan qabu. Xaharaa waan xaharamaa tahe qulqulli Rabbi Rabbirraa dhufe Rabbi gale saniif qudsii jedhani qulqulli jechu. Wa idhaa usnida alhadiithu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yusammaa marfuu'an Oggu gara nabii irkifame qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam jee oggu nabiin odeeyse immoo yusammaa marfuu'an marfuu' jedhaniin waan gama nabii ol fuudhameef jecha. Wa idhaa usnida alhadiithu ila assahaabiy hadiisni kara sahaabaatti hogguu hirkifamee Umarii akkana jee, Abaa Bakrii jee jaan yusammaa mawquufan liwuquufihi ala sahaaba sahaabaarra waan dhaabbateef mawquufa jedhaniini jedhe. Faayidaadha qabadhaa. Wataj'aluuna rizqakum rooba keessan ni gootanii annakum tukadhibuun kan kijibsiiftan gootanii akkasin nabiin jee jee qaala Allahu ta'aalaa rabbiin jee asbaha min ibaadii mu'minun bii wa kaafirun gabroota kiyyarraa bariisifate kan natti amanee fi kan na kafreefu bariisifate jee gariin natti amanee gariin na kafreef bariisifate ammaa man qaal namni jee muxirnaa bifadlillaahi wa rahmatii Arjummaa fi rahmata Rabbiitiin ni roobsifamne ka je'e, fadhaalika mu'minun bii wa kaafirun bil kawkabi sun natti amane urji kafre. Wa ammaa man qaala ammoo namni je'e, muxirnaa binaw'i kazaa wa kazaa urjii kanaa fi kanaatiin ni roobsifamne ka je'e, fadhaalika kaafirun bii mu'minun bil kawkabi sun na kafre urjitti amane Rabbiin isaa urjuma isaati je'e. Bani Aadam kuni odoo amata 10 roobni cite, ama 10 roobni odoo cite. Ee akkatti urjiin namaan roobsifamne, akkatti urjiin namaan roobneen isinii hima. Amata 10 yoo roobni cite, amata 10 booda roobni yoo roobe, warri kafruu fedhu sun garuma urjii irkisa jedhe. Urjii kanaatiif bahee tanaaf nu roobee, urjii suntu bahee urjii suniin roobee tanuma ja'an jedhe. Urjiin tun amma duraa bahu jirti maa isin hin roobin jennaan kaa. Ama 10 ejja roobni kun turee kaa ama 7 ejja. Ee amatu urjiin sun numa baate. Urjiin sun maa isin hin roobinii urjiin amata dabree ni dadhabdee urjuma har'aa tanaatu dandehee jennaan. Ee ka urjiin urjuma. Maaliif roobuu dadhabde amma duratti hoo? Tanaafuu ni kijibdanii dubbii teessan dhiisaa. Rooba kan namaa kannu Allah. Kan rooba namarraa qabuu danda'us Allah jechuudha. Ee dubbii gadi hin laalle isaanuu silaa gad laalanii ni gorfamanii. Ee urjiin tun ammatuu numa jirti. Ta amata dabree hoo maal roobin? Akkas. Wataj'aluuna rizqakum rooba keessan ni gootanii isa isin annakum tukazzibuuna kan kijibsiiftan gootanii jee sa isin rooba keessani urjitti irkiftanii kijibsiiftanii jee gaari takkaa'u qur'aana kana rizqii teessan katee kana kijibsiiftanii jechutti fassarre bareeda kilachuu qabadha. Falawlaa idhaa balagatil hulquuma jee Rabbiin amma. فلولا إذا بلغت الحلقوم. وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين أكس. Falawlaa idhaa balagatil hulquuma maaliif yoggaa lubbuun kokkee geeyse maaliif isa yoggu lubbuun kokkee geeyse falawlaa fahallaa jechu sa maaliif idhaa balagatil hulquuma yoggaa lubbuun kokkee geeyse wa antum haala isin xiina idin yoggaa sun tanzuruuna haala laaltanii gartaniini yoggu lubbuun kokkee geeyse san. Hogguma namichi du'uu deemu sana haala laaltanii gartanii. Wanahnu aqrabu ilayhi haala nuti gama isaa dhihoo taaneen minkum isinirra haalatti dhihaannuun walaakin laa tubsiruuna isintu nun garre malee isintu nun garre malee haala nuti gara isaa dhihoo taaneen. Falawlaa in kuntum ghayra madiiniina falawlaa sa maaliif in kuntum yo taatan ghayra madiiniina ka kani galata hin galfamne yo taatan kani kaafamtanii aakiratti galata hin galfamne yo taatan tarji'uunahaa maa deebisuu dhabdarree jee Rabbiin. Tarji'uunahaa kana jawaabni lowla. Tarji'uunahaa maa deebisuu dhabdan in kuntum saadiqiina yoo ka dhugaa dubbattan taate maaliif deebisuu dhabdanii maa ruheetti gad hin dhorkinaahi. Tarji'uunahaa maa deebisuu dhabdan in kuntum saadiqiina yoo ka dhugaa dubbattan taate Rabbiin hin jiruu keessatti takkaa hoo aakhiraan kaafamnuu keessatti. Eega duunee wanni nu kaasu hin jirtu jechuu keessatti yoo dhugaa dubbattan, haya qaallicha yoo ifii kaa kan akkasi quduraa fi qabaattan taate, eega duutanii akkasuma kan hafuu dandeessan yoo taate, ee kaa kun isinumaatu quduraa harkaa qaba kaayi. Eega quduraa harkaa qabaattan, maan maa itti gadi hin dhoorkinaa qaallicha du'u jiru san ruuhee maa itti gadi hin dhoorkinaa ree yoo quduraa qabaattan jeeni bara. Eega duune Rabbiin nu kaasuu hin danda'u eega ka jettan taate, isin kaasuu eega ka dadhabe isinummaan du'atti hafuu sun ka dandeeysanii quduraatti qabaattan taate, quduraa du'atti hafuu dandeeysan suniin maa du'a firraa achi hin deebifne ree akkas taatu jiinii ja'a bar. Ee kaa ni dandeeni. Eega soo kan nama ajjeesu jiru kun isinii mi Rabbii gudda'a. Ee akkuma inni ajjeese kana kaasuu ta'a kaa jiin jechuu bar. Falawlaa in kun falawlaa idhaa balagatil hulquuma maaliif yoggu lubbuun kokkee geeyse wa antum haala isin xiina idin hogguu sun tanzuruuna laaltanii gartaniin haala nuti gara isaa dhihoo taaneen isinirra isintu nun garre malee isintu nun garre malee haalaan hangama isaa dhihoo taheen harkaa tiyyaan beekkoomsa kiyyaan dhagayaa kiyyaan dandeeytii tiyyaan haalaan gurbadhe haa taate isintu nan garre malee falawlaa in kuntum ghayra madiiniina maaliif yoo kan eega duutanii galata hin galfamne taate Galata hin galfamnu yoo ka jettan taate, tarji'uunahaa maa lubbuu sun deebisuu dhabdan ree? Maa itti gad hin dhoorkinaa ree? In kuntum saadiqiina, eega duune hin kaafamnuu yoo dhugaa taate, maa ruuhee sun itti gad hin dhoorkinaa reehii? Akkaan isin ajjeesettiin isin kaasa je'ani, nu kaasuu hin dandahu eega ka jettan taate, haya du'a suniis nu ajjeesuu hin dandeessu jettanii maa irraa nan dhoorkina, maa lubbuu namicha gadi hin dhoorkinaa ree jechu, waa takka harkaa hin qabdanii adaba godhaa jechu bar. Haya maal irraa kijibsiiftan mee maal tartaniimi jechu bar. Gaari. Fa'ammaa jiime. فأما إن كان من المقربين. فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم أكسر Gaarii. Fa'ammaa in kaana ammoo yoo ta'e namichi du'u sun yaa Rabbi. Fa'ammaa in kaana ammoo yoo ta'e qaallichi sakaraate sun namtichi sakaraate sun yoo ta'e minal muqarrabiina warra Rabbi dheeyfamurraa yoo ta'e muqarrabtoota yoo ta'e warra gama Rabbii dhihaatu yoo ta'e saabiqoota sun wassaabiquuna assaabiquun ulaa'ika almuqarrabuuna kan Rabbiin jeesan. Wassaabiquuna warri gama kheyrii daddafu duniyatti Assaabiquuna humu saabiquuna ilal jannati warra jannata namuu dura seenuu kajuusa. Wassaabiquuna warri gara masgidaa subiin ganamee qur'aana qara'u warri namuu dura majliisa dhaqu jechuma. Wassaabiquuna warri qaraatiif namuu dura majliisa dhaqu qophaawee majliisa haxaawee ka eega. Wassaabiquuna ilal janna gama jannataatis warra dabru jechuudha. Wassaabiquuna warri gama kheyrii hunda kheyruma hundattuu warri daddafu jechu sadaqa, qaraati, soomman, salaata, ibaada, du'aayi, zikrii warri gama kheyrii daddafu hum assaabiquuna ila aljanna ulaa'ika almuqarrabuun isaani warri Rabbi dhihaatu lan. Fa'ammaa in kaana min almuqarrabiina warra saabiqoota sun yoo ta'e harka sadii dubbannee mire jalqaba suuraa tanaa keessatti harka sadii dubbanne harki sadeenoo Saabiqoota takka, Asaabul Yamiin 2, Asaabul Shimaal sadeen sun dubbanne. Sadeen sun ammaas dubbachuu deema asitti illee. Awwalaa fi aakhira wal qunnamsiisuuf jecha. Awwala bismillaatii fi aakhira bismillaa wal qunnamsiisuuf jecha. Quraanni munaasaba walii qaba. Tanaasula walii qaba. Wal harkaa jira jechuudha bara. Waan wal quban qabne takkaa miti. Firrumaa gaffaa keessa kan facaate takkaa miti jechuudha. Tartiiba qaba. Ajaa'iba! Namichi du'uu deemu sun yoo ta'e minal muqarrabiina warra Rabbi dhihaaturraa yoo ta'e farawhun gammachuu jiraafi farawhun diggisii jiraafi farawhun gammachuu jiraafi warayhaanun dhihana gaarii ta'ee jiraafi warayhaanun rizqii bal'oo jiraafi rizqii babal'oo jiraafi wajannatu na'iim jannata qananiitii jiraafi. Fa'ammaa in kaana yoo ta'e namichi du'uu deemu san min almuqarrabiina muqarrabtoota warra Rabbi dhihaaturraa saabiqoota yoo ta'e farawhun jechuun istiraahaa jiraafi gagammachuu takka qaba gudu'aa deemu san ni gammada gariin nu koflaahu aboo dubbiin numa tolte jaa aboo haajaan numa taate immoo jedha biyya teenya bara sakaraata jira. Oduma ja'uuti. Oduma ja'uuti kan sun lubbuun keessaa ba'uu deemtu. Jee qisqis jee. Awaa hajaan numa taate ammoo awaa hajaan numa taate. Akkuma jee keessaa qaba. Kotte keessaa. Ajaa'iba. Silkii keessa haasa'e. Wanni keessaa moo lafaa? Achi jala. Aboo waanuma qara'u jiru tanarra qalbii godhaan jira. Faroohun jechuun gammachuu jiraafi. Nuti bakka sakaraata keessa jirra isin isaa silkii bira kuttan. Sakaraata jajjabaa sun. Bakka sakaraataa sanitti namni gariin ni gammadee jechuu jira Rabbiin. Bakka jabduu sun jirra nuti. Dhayxe manaa asumaatti galte akkatti jiranii. Duuba duuba horii. Faroohun wareehaanun jechuu jira. Faroohun namichi sakaraannitti dhufe sun yoonii fi saabiqoota ta'e faroohun istiraahaa takkaa jiraaf raahaa takka argate. Oguu sakaraataa sun. Raahaa takka harkatee, qabbana takka harkatee, gaaddisa takka harkatee gagammade jechuudha. Farauhun gammachuu jiraafi, raahaan jiraafi. Warayhaanun dhihana gaarii, dhihana baballa, rizqii baballo, jannata balla saniin jiraaf jecha san garsiisan. Laal bootaate jedhaniin. Dhihana bal'aa ta'ee jiraafi. Warayhaanuni kan amma rizqii haa goonu. Warayhaanun jechuun rizqii gaarii taatee jiraafi. Dhihana gaarii ta'ee jiraafi. Dhihana bal'aa jechuudha. Wajannatu na'iimin jannata qananiitii jiraafi. Ni gammada duuba. Namtichi gizee sun du'arra waan irra jaalatu hin qabu. Gara duniyaa si as deebifna yoo jedhan ish jedhan fedhu. Akkanumatti itti cuute kaa gara bal'oo sunii yogguu jedhaniin dafaa naan deemaa kaayee bakka sun dhaynaa sabuma jedhan. Namichi gizee sun qunnama Rabbii jaalate, Rabbilleen qunnama isaa ni jaalata. Man ahabba liqaa'a Allaahi, ahabba Allaahu liqaa'ahu. Akkasi jedha. Nama qunnama Rabbii jaalate, Rabbiinis qunnamuu isaa ni jaalata. Qunnamtiin ta gizee suniiti jaalalti. Jaalalti jabduun ta gizee saniiti. Waman kariha liqaa'a Allaahi, nama qunnama Rabbii jibbe gizee sakaraataa sun, kariha Allaahu liqaa'ahu, qunnama isaa Rabbilleen ni jibba. Kanuma jibbuu fuudhee kutaa. Wajjina warra Rabbi jaalate Rabbi naa godha. Faroohun raahaa jiraafi, warayhaanun dhihana gaarii jiraafi, wajannatu na'iim jannata qananiitii jiraafi. Wa ammaa in kaana ammoo yoo tahe min ashaabil yamiin, ashaabul yamiin uma yoo ta'e saabiqootaan gahe. Ashaabul yamiin jechuun ummatuma noormaalii kaan. Warra salaateenis soommaneetuma zakkaas kannee islaaminuma qabu, ka ammoo islaaminnaa tana fuulduratti hin deemne, noormaaluma hawaasa bal'aa kana shiibii bal'aa jedhaniin. Wa ammaa in kaana min ashaabil yamiini, ashaabul yamiin yoo ta'e, warra mazgaba mirgaan fudhatu yoo ta'e jechuudha. Darajaa saabiqootaarraa isaan turraa jala. Saabiqootaan sadarkaa tokkoffaarra jira lafa. Saabiqoonni warra masgiida ganamuu nama dura dhaqa qara quraana. Ganama jimmataa namuu dura dhaqa masgiida isaan namuu dura jira lafa. Zabii malee nam tokko kan masgiida dura dhaqe hin jiru. Zabiin ammoo achi bulaa mire. Ka ulaa dhadha'ee masgiida boobane ka jii zabiin ulaa irraa banee dura seenu. Namuma tokko kan guyyaa jimmataa hunda saabiqa uma jedhaniin sun. Namni kheyrii hundatti gadi jarjarraan saabiqa jedhaniin. Haaya, wa ammaan kaana min asaabil yamiin inoo warruma sa'a 5:06 dhufee masgiida guutu kana godhe kaa. Normaal jechuun hawaasuma kaa bal'aa kana kaa. Wa ammaa in kaana yoo ta'e min asaabil yamiini asaabul yamiin irraa yoo ta'e warra mazgaba mirgaan fudhatu irraa yoo ta'e fasalaamun lakaatu jaamaani fayuqaalu lahu isaan jaama. Salaamun laka nagayaan sii tahee jaamaanii min ashaabil yamiini haala warra mirgaarraa taateen nagayni Rabbii sirratti haa jiraatu ja'amaanii jechuun yuqaalu lahu fasalaamun laka min ashaabil yamiiniitu jaamaan fasalaamun laka nagaya harkadhu azaabarraa warra mirgaarraa haala taateen. Akkastu isaan jaama. Takkaahuu fasalaamun laka yaa Muhammadoo salaamtaan sii ta'e min ashaabil yamiin warra mirgaarraa salaamtaan sii jiraa barii isaan warra sirra salaammatu suni jechuu ni taha. Wa ammaa in kaana ammoo yoo ta'e namichi du'uu deemu san min almukadhibiina laal sadarkaa sadaffaa seenne amma. Tokkoffaan saabiqoota lammaffaan ashaabul yamiini sadaffaan hoo? وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. أصحاب المشأمة سنة ونصدفة. وأما إن كان من المكذبين أما أصحاب المشأمة يته ور ربي رسول خجب سيسن رايته الضالين ور جلة رايته فنزل فرنسن كان جرافي. Fanuzulun farinsinkaa jiraafi, qubsumaa diqqisii jiraafi, min hamiimin danfa bishaanii irraa ka taatee jiraafi, wa tasliyatu jahiim jahannam seenuu jiraafi, najjina najaa irraa nu haa baasu. Wa ammaa in kaana ammoo yoo ta'e namichi min almukadhibiina warra Rabbii rasuul kijibsiise irraa yoo ta'e, addaalliina warra jallate irraa yoo ta'e, Fanuzulun min hamiim, fanuzulun qubsumaa diggisii jiraafi, farinsinkaa jiraafi, min hamiimin danfa bishaanii irraa kan tahe jechu. Wanni isaan keeysummeeysan jahannamuma jechu bar. Warri jannataa biffeen wanni isaaniin keeysummeeysan midhaan jannataati. Biffee, biffee isaanii qopheeysan. Biffeen ammoo warra azaabaa ibidduma jahannami jee Rabbiin. Farinsinkaa jechuudha biffee jechuun. Wanni namaa qoqopheessan, wanni namaan keessummeessan jechee. Kaan yogguu ol seene nyaatamee maal feete nyaataa dura guutu. Kaan yogguu ol seene fanuzulun min hamiim qoricha isaa qotan jechuu bari. Fanuzulun min hamiim qubsumaa jiraa fi danfa bishaanii irraa kan tahe mana hidhaa kaa orma si orihee kabalaan si kakkaban. Hidha yogguu si ol darban bar dura. Hidhaa mana hidhaa si ol darbinaan ni xiqqeeffamtaa bar dura si xiqqeessanii fidi shaamaa fidi shaamaa kanni shaamaa jedhaniituma kan waan shaamaan sun ta'e wati hin beeku. Fidi shaamaa fidi shaamaa kun si kakkabalee fidi shaamaa fidi shaamaa fidi shaamaa si jedhanii si rifachiisanii bar. Rifatta xiqqeenyaa jira mana hidhaatu maalayyaa jahannami. Fanuzulun min hamiim fareensinkaa fidi shaamaan achi keessa fanuzulun min hamiim danfa bishaanii qaloo burrusha sibiilaatiin. Qixaaxa addaatii jira. Fanuzulun min hamiim danfa bishaanii irraa farensinkaan jirtiif jecha. Shaamaa beeytani? Fidi shaamaa hin beeytani? Rabbi isin hin barsiisinu. Achi Rabbi isin hin geessin jechuu kiyyaa. Nama achi dhaqee barata kan arman jiru hin beeku. Takkaan agarree miti? Hidhamtee takkaan agarree? Nama hidhamee argee beeka kaa shaamaa. Fidi shaamaa, fidi shaamaa, fidi shaamaa. Booyee kanaan nurraa eegaa achii fiigaa achii jette gaa gaa situma. Hoodhanii kanaan adii isaa maali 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 uummataan jette. Qarshii 100 isin waan shaamaa ittiin bitatanii achi qabsiisan mana hidhaatti qabsiisan. Haaree Hoseen kanarraa guuran isaanis. Amxaa shaamaa. Billaahi. Leebaa billaahi. Isa qabalan jajjabaa hundaa jira. Hidhamtoota mana asirraa fudhatu. Amma faa qaalaa hin dhabdu gaa shaamaan sun waa hundaa qaalaa. Benziilillee ni qaalaa, benziila qaalaa miti. Shaamaan sunillee ni qaalaa itti keessatti. 500 jaasirraa fuudhuun oola. Ajaba. Hamtuu bar. Xiqqeenya qabdi. Najjinaadha. Hidhaa addunyaa akhiraa Rabbi nurraa haa qabu. Hidhaa addunyaa akhiraa nurraa haa qabu. Fanuzulun farinsikkaa jiraan min hamiimin danfa bishaanirraa kataate. وتصلية جحيم جهنم سينو جرافي. إن هذا قرآن هني لهو إن حق اليقين دغا دغا تيجج لهو حق اليقين دغا كان دغاتي دغا شكين كم نيبر جج لهو إن حق اليقين حق اليقين دغا كان دغاتي خشكين كم موصوف غرا صفا إركسو جاني Mawsuufa gara sifaa irkisuma garuma sifa isaa irkisee lahuwa haqqul yaqiin dhugaa akkaan dhugaati quraanni sun jechuudha. Fasabbih qulqulleeysi bismi rabbika alcaziim sifa rabbii keetii guddaa kate. Fasabbih qulqulleeysi bismi rabbika alcaziim maqaa rabbii keetii guddaa katee qulqulleeysi. Bismi rabbika maqaa rabbii keetii alcaziimi maqaan rabbii sunuu guddaa kan ta'e jechuudha. Namaan hin yaamamu, namaan hin wassafamu, namaan hin dubbatamu. Maqaa rabbii qulqulleessi namaan yaamurra. Takkaa'u zaata rabbii keetii qulqulleessi waan isaan hin malle hundarra shirkiirraa shariikarraa qulqulleessi jechuudha. Fasabbih bismi rabbika alcaziim jechuun gaafa buute ijcaluhaa fi rukuu'ikum jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ij'aluuhaa isii tana godhaa rukuu'a keessan keessatti. Subhaana Rabbiyal Aziim jaa jechuun rukuu'a keessatti. Allahu Akbar jilba qabatte. Subhaana Rabbiyal Aziim. Ammi sun waajibi. Wabihamdii itti deemuun sunnaadha. Subhaana Rabbiyal Aziim. Taraa takka jechuun waajibi. Lamatti deebi'uun sunnaadha. Wabihamdii itti guutuulleen sunnaadha. Subhaana Rabbiyal Aziim. Sami'a Allahu liman hamidah ni ta'a. Subhaana Rabbiyal Aziim, Subhaana Rabbiyal Aziim, Subhaana Rabbiyal Aziim. Taraa sadii jettee Sami'a Allahu liman hamidah yoo jette irra gaarii. Sadii jechuu qaba tara sadii. Ija'aluhaa fi rukuu'ikum rukuu'a keessan keessa qara'aahi. ولما نزل قبي قوله تعالى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى جتشون غافا بوته اجعلوها في سجودكم جنبي Tana sujuuda keessan keessa godhaahi. Sujuuda keessatti adda rabbi Allahu Akbar jaa. Subhaana Rabbiyal A'laa jaa. Subhaana Rabbiyal A'laa, Subhaana Rabbiyal A'laa. Taraa sadii jechuun gaarii. Taraa takka jechuun waajibaata, sadii guutuun sunna. Subhaana rabbiyal a'laan waajibaata, wa bihamdihi itti ida'uun sunnaadha jechuudha. Subhaana rabbiyal a'laa wa bihamdihi, Subhaana rabbiyal a'laa wa bihamdihi jechuun sunnaadha. Subhaana rabbiyal a'laa hammi jedhan sun ammoo waajiba, dhiisuun ta'u kaa salaata. Irraanfiin yoo dhiifte sujuudu sahwiin qophaa'a. Irraanfiin malee yoo dhiifte beekaa salaata bada. Tanaafuu subhaana rabbiyal a'laa sujuuda keessa ja'a. Yoo feetee subhaanaka Allahumma rabbanaa wa bihamdika astaghfiruka wa atuubu ilayka tan nabiin jesan saniis bakka irraa buuti. Walirraa bakka buuti hin malameen. Subhaana rabbiyal a'laa subhaanaka Allahumma rabbanaa wa bihamdika Allahumma ighfirli lameen walirraa bakka buuti. Allahu akbar bakka sujuudti subhaana rabbiyal a'laa Allahu akbar rabbi ighfir lii ammas waajibni sunis rabbi ighfir lii Allahu akbar sujuuda lammeessaa deemti rabbi ighfir lii amma itti sun tumaaninaan teessisa yaa rabbi na araarami waajibaanni amma sun rabbi ighfir lii warhamnii wajburnii warfa'nii warzuqnii wahdinii wa'aafinii wa'afwanni jettee oofuun sunnuma jennaan. Waajibnisi Rabbi ighfir lii Allahu akbar sujuud Subhaana rabbiyal a'laa Allahu akbar ol kaatumas akkasi Fasabbih bismi rabbikal aziimi zaata rabbii kee ka guddaa ka ta'e san zaata isaa sun qulqulleessi waan isaan hin malle hundarraa shirkii sharrii hunda shirkii fi wasaqa hundarraa ilmoo qabaaturraa jaartii qaba jechuurraa qulqulleessi jedhe. Subhaanallahi wa bihamdihi jenne boo. Subhaana rabbi al-a'la jaa. Subhaana rabbi al-a'la. Hogguu qulqulleessaa jee bara guusuma qulqulleessan. Subhaana rabbi al-a'la rabbiin keenya qulqullaa'e warra quraana dalagu rabbi nu haa godhu. Warra quraana jala deemu rabbi nu haa godhu. Warra quraanaan milkaa'u rabbi nu haa godhu. Warra baree barsiisu rabbi isin haa godhu. Warra keenya boo rabbi. Darasaa fiinxa baatu Rabbi isin haa godhu. Warra fiinxa bahu Rabbi isin haa godhu. Nuufillee Rabbi haa ida'u. Hikmaa Rabbi nu haa dabalu. Aamiin aamiin. Yeroo isaallee nurraa haa qabu. Waan arguu dhaga'uu hin tolle. Kan namaa isaa hin tolle. Rabbi nurraa haa qabu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Wa salaamun alal mursaliin. Walhamdulillahi rabbil aalamiin.